xumurre falillahi alhamdu wal minna sanirratti jijjiiramoota ajaa'ibaa hedduullee argisiisnee jirra. Hanga namni gadi bahee ijoolleen taaptaap nu gochuu diddee, ijoolleen uffata xalabachuu diddee, ijoolleen akka duritti akkana gochuu diddee, intaloota nanarraa qabaa, ijoollee tana nurraa qabaa, isaan nyaachuu heddan hanga gartee gara maatiitti deebi'anii nu himachuu takka dhufaniiran. Falillahi alhamdu wal minna wanni balleessine garuu hin jiru. Sadaffaa irratti hubannoo waa'ee fayyaa dubartii cimtuu beekamtuu doktora teenya magaalaa Kanaadaa keessatti kan argamtu obboleettii teenya kabajamtu rabbiin ammas umrii isii haa dheeressu rahmaadhaan hubannoo fayyaa dubartoota keenyaaf kennameera. Fayyaa isaanii cinqatii sammuutiin wal qabatee hangam takka vaaliyuu akka ofiif kennuu qaban mallattoolee nama cinqatii qabu dhiphina sammuu qabu maalirraa dhufa akkamitti ofirraa ittisuu dandeenya akkam gochuu dandeenya ka jedhu haa xiqqaatu gahaa miti fuulduratti illee itti fufa haa xiqqaatu haa guddatu dubartoota keenya kanaaf ni fayyanna jennee waan yaannu sa'aatii dheeraa obboleettii teenya kenninee hubannaa fayyaa nuuf kennitee jirti. Falillahi alhamdu wal minna dubartoonni hedduun rakkinoota isaan bira jiru keessaanis nagaafatanii kanan an hedduu solbu godheef hin jira. Falillahi alhamdu wal minna qodaa wal qabatee sammuu wal qabatee kurmaana sadaffaa yookiin torbee sadaffaa kan adeemsifame isa kan afuraffaa irratti seerri nu quba qaba. Seerri waa'ee keenyaa maal jedha? Nuti yoo seera beeyna sila akkuma jedhan seerri kun Itoophiyaa keessatti hojiirran oolu. Barreeffamni seeraa maal jedha? Sila nuti keeyyatuma keessaa jirra. Si mootummaan nu beeka. Nu godaannee malee nu hoo akkamii godaanaa jira. Maaltu mirga kiyya? Maaltu dirqama kiyya? Maaltu narraa eegama? Akkamitti immoo furmaata kiyya mirga kiyya kabachiifadha. Yaada jedhu irratti abbaa seeraa kabajamaa abukaatoo magaalaa Finfinnee keessatti argamu beekaa Jibriil isin martuun beektan tiktaak kanarra yeroo dhihootti dhufee hawaasa keenya biratti fudhatama guddaa kan argate piroomisiilee gurguddaallee nuu seenanii jiran falillahi alhamdu wal minna sanarrattis akkana nalaaluu jirtanii miree warri nalaaluu jirtan narratti hin bilbilinaa okay tiktaakarra jiran arguu jirtanii mi silkii lamaan bitanii agarsiisa. Subhanallah. Hayyee hubannoo waa'ee seeraa irratti ijoollee teenyaaf kennameera. Ejensii wal qabatee, imbaasii wal qabatee dirqamni isaanii, mirgi isaanii ammallee lower office silkiilee lower office biyya hundaa akka ijoolleen teenya argamtu gaarii irratti falillahi alhamdu wal minna bifa viidiyootiin gadhiifameera. Ganaa kabira ammoo dalagaan nu eeggataa jechuudha. Akka ejensiitti sajjastii ejensii dubartoota ilaallatu dubartootaan dhaabbate osoo gad dhaabdanii maal fakkaata seera mootummaatiin wal qabatee immoo guruppiin nuti ijaarre kun mootummaa waa'ee kennaa maal jedha kan jedhu irratti lammiin tokko hanga biyyatti hin bu'initti hanga siyaasa hin bocolinitti mirga ijaaramuu gurmaa'uu qindaa'uu qindeessuu waa dalaguu furmaata waaraa dhaloota kanaaf fiduu abaachuu isaa ifaan ifatti nuuf lafa kaheera obboleessi keenya haa ta'u malee hayyamni waa hunda caala barbaachisaa fi dirqama. Hayyama san immoo karaarra jirra guyyaa takka inshaallah verifaayiid goonee asitti gabaasa isiniif goona. Kuni hojiilee gurguddoo nuti miidiyaa kanarratti dalayne eenyu kennaaf ijoollee teenya yookiin immoo hordoftoota kennaaf gara biraatiin akka guruppii kanatti maaltu dalagame rakkinoota akkamii hanga ammaa furtan kan jedhus gaafinni dhufu. Kana wal qabatee ijoollee rakkina keessa jiran emotionaalii, fiizikaalii kallattii gargaaruu dandeenyuun gama keessaatiin warroonni nu gargaaraa jiru ni jira. Gargaaraa jiru yoo jennu gargaarsi yeroo ammaa maallaqaanii miti. Alhamdulillah ijoolleen tunillee nama maallaqa namarraa fedhanii miti irra hedduun isaanii. Maal fedhu? Yaada fedhu. Jabaadhuu fedhu. Fuulduratti deemii fedhu. Nuti si waliin jirraa fedhu. Abdiin muratinii fedhu. Kana ammoo waliin mari'atu jira. Torbaan irraa haga danda'amee silkiin isaa haafamee waliin akka mari'atamu taasifamaara. As biratti warroonni angalateeffachuu barbaadu obboleeyyan teenna mana maadaamitti boo'ichi itti gale sanirratti
yaadarraa taabtaabirraan waliin dhaabbannarraa boo'icharraa warroonni dalagaa san keessatti hirmaattan rabbiin awwalan waan akkasii mana keessanitti hin galchin itti aanee immoo rabbiin miizaana hasanaarra dalagaa teessan isiniif haa kaa'u. Akkuma isin beektan obboleettiin teenya takka miidiyaa irratti dhuftee maraachuutti turte maal haati isii mana biyyatti duutee hanga amma adeemsa seeraa hordofuutu jira hanga amma murtiin hin kennamne. Obboleettiin teenya tuni haati isiidha biyyatti obboleessuma isiitiin ajjeefamte. Kana hunda caalaa immoo maadaamiin isii ani biyya jetteen waakkattee isii akka isii manaan baane goote. Obboleettiin teenya yeroo lama yeroo sadii mana san keessatti kuftee hanga mataan isii akka malee ta'uu takka. Hanga sammuun irraa deemtee ufuu waan haasoitu beekuu dhabuu takka geette. Falilaa alhamdu minna obboleessa keenya mubaarak rabbiin isa haa galateeffatu bilbilaan maadaamii isii dubbisee akka isii mana sanii baatu nuuf godhee achi booda maadaamiin awwala diddee awwala maadaamiin dinnaa wannummaan maadaamiin irraa qabdu birrii iqaamaati. Birrii iqaamaa kana haga kadhannee walitti corannee tiniini obboleettii teenya baafanna jennee mana mubeetti deeggarsa eegalle. Deeggarsa mana mubeetti eegalle qarshii 200 wayita nuti baane mubeen proogiraama yookiin sagantaa addaa waan qabuuf dirqama itti taanee naan qofa waan seeneef nutti himee achirraan nullee kana hubachuudhaan obboleettiin teenya haati faaxee gara mana ofiitti nu fidde. Mana haadha faaxeetti qarshiin gara miileenaa oli waadaa galamee ture. Haa ta'u garuu qarshiin akkaawuntii irra gare qarshii 300 fi gara qarshii 90 qarshii 400 fi gara qarshii 90 ture. Kan akkaawunticha irratti gale jechuudha. Walumaa galatti ijoollee teenya tana qarshiin 600 fi 96 walitti halkan takkatti walitti guuramee ture. Maaliif iqaamaa irraa dalaysisna jenne. Muqallibal quluub qalbiin ilma namaa harka rabbii jirti waan taateef maadaamiinis yaada jijjiirattee ganama bilbilte mubaarak musammaatti maal jetteen intala koottuu fuudhii jetteen. Intala koottuu fuudhi jennaan itti gaafatamummaan ceekuu kenna irratti kufe. Intala tana hayyamamee fi jennaan mana sanii akka baatee ijoolleen obboleeyyan sadan biyya takka keessa jiran mana tokko taa'anii akka isaan boochifataniif obboleettiin teenya muna ummu afnaan jedhamtu Dubaayin keessatti magaalaa Dubaay keessatti Dubaay al-Ayni na fakkaate bakki isin jirtu suni ijoollee tana sadanuu walitti nu hammattee walitti qabdee mataa walitti qabdee mana isii keessatti guyyaa 10 nyaata isaanii dhugaatii isaanii fayyaa isaanii nuu dandeettee hanga ijoolleen tun obsitee wal obsisiistutti nuu tajaajiltee obboleettii teenya Haliimaan already paralyzed taatee jirtu eta mana san seen hin nyaattu hin dhuydu hin dhaabattu hin teetu akka malee taatee turte. Maaliifi adda jirtu waan taateef akka malee miidhamte isin. Mana yaalaa geessitee guutuu sarjarii qaama isii guutuu seentee fayyaa isii laalamtee alhamdulillahi bayfattee fayyitee amma martinuu gara hojii isaanii deebi'anii jiran. Falillahi alhamdu wal minna. Obboleettii tee haadha teenya tanaafis birrii walii qabame kana keessa qarshii 150 kan ta'u qarshiilee walii qabame keessa obbolaan nama 8 waan ta'eef mallaqni kun homaallee isaaniin godhu haa ta'u garuu waan ummanni Oromoo guyyaa san nu godhe ka jedhamuuf obbolaa hundarraa qarshii 50 raabsin. Qarshii 50 raabsin. Qarshii 50 raabsine qarshii 450 kallattiidhaan akkaawuntii ijoollee obbolaa 8 irratti galee. San keessa mallaqni qarshii 150 akkaawuntii kiyya irratti hafee ture. Kana keessa jalqaba qarshii 96 ammoo Dubaay irratti sadaqaan baasan. Qarshii 150 hafe keessa Qur'aana firee 100 Qur'aana irraa qara'an. Qur'aana qaa'imaa masgiidaan baane firee 10 lugata al-arabii kitaaba jedhamu kan takkichi isaa birii 170 firee 50 kan tokkichi birii 165 firee takka qaa'idaatu nuraniyyaa firee 100 takka ummata jiinkaatiif sadaqaa taasifame.
already quraani sun fe'amee garas deemee jira. Quraani dhibba tokko magaala mahaati teenne itti duute sanitti akka ergamu taasifame. Kana keessa qaa'imaan quraana gurguddaa dhibba innis boruuftan kan achi ga'uta. Kana hunda imala kana hunda kan godhee bakka tanaan gahee miseensuma gurmuu guddinaa fi jijjiirama godaantota irratti dalagu as keessatti gahee leencaa taphatanii jiran. Falillaahi alhamdu wal minna. Kana keessatti warroonni osoo hin galateeffatiin dhimma kana keessaa bahuu hin barbaanne tokkoffaa irratti Ummu Afnaan mubarakum sammaa itti aanee abbaa Abdallah itti aanee haadha Faaxee hanga ammallee waadaa waa'ee dallaalaatti walii galee walii galcha jettee hanga waadaa nu seenu rabbiin jazaa isii haa kafaluuf miizaana hasanaarra dalagaa isii haa kaahu. Warri gurmuu guddinaa fi jijjiirama godaantota dirqamuma keessan baatanii baga dirqama keessan baatanii isiniin jechuu barbaada. Itti aanee obboleettiin teenya takka butaagaadii itti fanadda'ee duutee jedhanii Dubaayii kanatti nu himan. Obboleettiin teenya eegamana mustashfaa seentee ji'a tokkoo fi bulii 22 booda nu bira geette dubbiin. Wayita dubbiin nu bira geettee nuti dubbii bira geennee qorachuu jalqabnee hawaasa yookiin ijoollee miseensa kennaa bakka isiin jirtutti itti erginee bira nuti geennu obboleettii teenya dhaqqabachuu hin dandeenye lubbuun isii baate. Obboleettii teenya dhaqqabachuu hin dandeenye. Kanarratti warri waan kanatti itti gaafatamummaa fudhatu obbolaa isii yookiin warra garee isiin waliin turte kan obboleettiin teenya akkana ta'uu isiitiin nutti himin keessaan nun beeksisin nuti malaa'ikaa waan hin ta'iniif ufii kennaa beekuu hin dandeenyu. Malaa'ikaan yoo rabbi isii beeksise beekti. Obboleettiin teenya tun buttaagaadii itti fanadda'e waan isiin ittiin dalaydu ibidda argitanii irratti warri garee keessa jirtanii lubbuun isiin baraaramne kan sanirra nama rifachiisu adda isii mana yaalaa keessatti duute. Dubbii san keessa deemes dubbachuun barbaadu rabbiin warra jannataa isii haa godhu. Rakkinoota akkanaa kana osoo hin uumamin osoo hin du'in emoojii boo'ichaa hin ergina please. Emoojii boo'ichaa hin ergina. Haa boottaniif osoo hin tahin namni ol quba qabu hin jiraa haa jedhamuuf kan nuti kana dubbannuuf jechuudha. Obboleettiin teenya sun gara akhiraa deemtee akkuma intala taanii tanallee ni boqachiifanna jennee haga dandeenyutti dhiibbaa goonee turre. Obboleettiin isii Kaatar jirti. Haa ta'u garuu seerri Kaatar xiqqoo cimaa waan ta'eef maadaamiin isii sa'aatii muraasaan ala hin hayyamneef ammallee nu caala warroota dhimma kana quba qaban warra guruppii qur'aanaa garee isiin keessa jirtutu jira waan ta'eef isaaniinis wal'aansoo wal qabannee gaafiillee bakkitee isiin eega duute booda deeggarsa godhaa turanirratti dhaynee gaafannee turre. Waan tokko itti dalaynu nuti dhageettii argataaf yookiin ajandaa barbaadaaf miti kawaa dalaynu. Eegaa jirra maal akka isaan godhuu deemanillee ammallee eeguuf teen. Deeggarsi maqaa isiitii walitti qabamu gaafa isii lubbuun jirtu maaf hin godhamne. Eega namni nu waan nuun jedhan obboleettii teenya nama itti erginee waan nuun jedhan fira dhiigaa ta'uu waraqaa fiduu qabda yookaan jaarsa ta'uu qabda yookiin immoo ati nama isiidhaan firummaa qabu ta'uu qabdaa jedhanii kanaan ala nama gubatetti namni takka illee itti ol seenuu hin danda'u. Nama gubatetti namni takka waan ol seenuu hin dandeenyeef nullee kan ogeette dubbiin eega guyyaa 51 taate waan ta'eef nuti guyyaa sana akka isiin duute. Annaa gale ittuma san maaliif gubannaan hangam akka ulfaataa ta'e hin beeka waan ta'eef personaalii nama naan dhukkubsachiisee jirallee waan ta'eef jechuudha. Garuu bakka kanatti osoon obboleettiin teenya sun gaafa isiin gubatte san guyyaa lammaffaa sadaffaa yookiin immoo eeguma guruppiin kun uumamee nutti ka himamu taate akkuma Ummu Afnaan fira hintalaati jennee adaadaa isiiti jennee mana hintalaati Haliimaa baafne sanitti Ummu Afnaanuu achi jirti waan ta'eef obboleettii teenya yookiin fira isiiti jennee shaqaalaa takka yookiin xalabaa takka dirhaama 2,000 kafallee fi hanga obboleettiin tun yookaan duutu yookaan jiraattu cinaa isii taa'ii jennee biyaansi nama Itoophiyaa harka qaqqabaa akkanatti osoo ashhadu allaa ilaaha illallah
محمد رسول الله جتة روحين كسابات هاويك إن مرتورة هذا وقرو سانغوتشون دندن نتدبي ديسو جنان ما دامي بالبل اتباع أنان دوتة إسينو هما دوتة إسي إيغا هما ممكا إسيتين غري قرآن إسيرتي ملقني ولتيك أبما تورة ملقا وليك أبما رتي ديگر سليني قونا وانت أكان انجر جناني accept godhanii gaafii keenya deebisuu hin barbaanne nu ajandaan feene maqaa markazichaa fi ustaazas fiduun hedduu salphaadha haa ta'u garuu eega isiin duute rabbiin isiidha haa araaramu mallaqni isiidhaaf walitti qabame eessa jira